Ashama kan jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya Fana Media Corporation sagantaa Afaan Oromoo irraati qophiin addaa dhimmoota tokko irratti xiyyeeffachuun isin biraan ga'u jalqabeetu kan inni jiru qophii keenya addaa har'aatiin dhimma tokko ilaaluu fe'anii jirra keessattuu walitti dhufeenya dippiloomaasii yookaan immoo hariiroo alaa Itoophiyaa fi Paakistaan gidduu waggoottan darbanii keessatti maal fakkaata sadarkaa maalirra jira kan jedhu irratti dhimma bal'aa kan isin biraan geenyu ta'a dhimma kana irratti immoo yaada isaanii kan nu biraan ga'anii Paakistaanitti ambaasaadara Itoophiyaa kan turanii har'a immoo bakka biraatti muudamanii kan istiidiyootti argamanii Dr. Jamal Bakari isaan waliin turmaata kan taasisnuta waliin turaasanii jenna ambaasaadar bagana gaannuftani bagana gaanneetan inda deebitu Paakistaanitti gara biyya keessanitti garuu ammas hojii keessan xumurtanii gara kanaatti waan dhuftaniif gara biyya keessanitti nagaan bagana gaannuftani duraan dursee galatooma akkuma beekamutti yeroon biyya kana dhufu biyyattii tanin akkaan jaaladhu miidiyaan duraan dursee miila kiyyan xisiisoo jiraate faanaadha hojiin isin hojjechaa jirtan hojii biyyaalessaati hojii gaarii hojjechaa jirtanii jabaadhaa isin jechuu barbaadeeti galatoome dippiloomatummaa keessanii hojii dippiloomaasiitiin Paakistaanii fi naannoo sanatti turtan Turkmenistaanittis dhimmuus naannoo sanaa isin ilaallata Kirgistaan Kazaakistaan biyyoonni naannoo sana jiran kallattii maal isin ilaallata waan ta'eef waggaa 4 hojii keessan xumurtanii gara biyyaatti deebitanii jirtu ergama biraatiif qophaa'aa jirtu naannoo sanatti waggaa 4 yeroo turtanii sanatti hojiilee hojjettanii fi bu'aalee dhufan irra taasifna waan ta'eef mee gara sanaatti deemuu keenyaatiin dura Paakistaanii fi Itoophiyaa gidduutti walitti dhufeenyi hariiroo alaa yookaan dippiloomaasii sun yoom jalqabe kan jiru gabaabsinee kaasnee gara sanaatti adeemnu. Galatoomaa wanni guddaan akka biyyatti jijjiiramni eega biyya keenya keessa gaggeeffame akka faranjitti 2018 booda ilaalchi nuti addunyaa fi ollaa keenyaaf qabnu jijjiiramee dhufe. Tokko addunyaan tu walitti hidhamtee jirti achi keessatti immoo gartee fedhii keenya akkamitti eessifnee deemnatan jettu piraayoritii kanneenii haala saniin socho'aa turre. Hiriiroon gartee Paakistaanii fi Itoophiyaa jiru yeroo dheeraadha bara 19 akka faranjitti bara 1958 irraa eegalleeti dippiloomaasiin biyyoota lamaan jiru kan eegalame jataama ce'ee jira akka gartee head of state prezidaantiin biyya sanii bara 1972 akka faranjitti jechuudha dhufanii imbaasii isaan immoo bara 1973 asitti bananii hiriiroon keenya saniin eegalee hiriiroo gaarii tanjaamu garuu immoo yoo laalte biyyoonni lamaan kun biyya gurguddaadha Itoophiyaan akkuma beekamtutti biyya gartee guddoo Afrikaa lammaffaadha Paakistaan immoo biyya addunyaa irratti shanaffaadha biyya niwukileeras qabdu saniin hiriiroon keenya gartee haga barbaadamutti immoo sadarkaa barbaadamu irra hin geenye so jijjiiramni oggu dhufu biyyoota kamii wajjin hiriiroo akkamitti gaggeessuu qabna kan jedhu xinxala irratti kan hundaa'e hojiin sun gaggeeffame an ambaasaadara yeroo duraatiif kan gartee biyya sanii ta'e gamas deeme jechuudha akka carraa ta'e imbaasii lamaa sadii illee banuu hiree harkadhe garuu akka kanatti kan hin milkaa'in jiru jechuun danda'a Paakistaan biyya guddoodha tokko biyyatti ji'oogiraafiin isiin itti jirtu South Asia taate Central Asia biyyatti ittiin oliin seentu Central Asiaan biyyatti jaamtutu Kirgistaan Taajikistaan Turkmenistaan Kazaakistaan Azerbaijan biyyoonni kun hundi landlocked biyya gartee karra galaanaan qaban so eessa keessaan dabranii wanni hiriiroon isaanii Paakistaan keessaanii jechuudha so imbaasiin keenya achitti banamuun jijjiirama Paakistaanii wajjin hiriiroo nuti qabnu gartee focused goonee hojjechaa turre tokkoffaa siyaasaa amma gartee nuti gaggeessinu kana sadarkaa isaan biyyoonni sun prime minister irraa president irraa akka nu hubatan goone hiriiroo obbolummaa jechuun ni danda'ama amma sadarkaa biyyoonni lamaan kun jiran Paakistaan maallaanjaan Jamal yoo biyyittii ta'e rakkatte lola isin wajjin seenaa uummata keetitti illee himijaan to that extent biyya sadarkaa san geessifne isin irra aanne dhufna namni tokko gaafa isin tokko isin moggaa jirra tajattu sadarkaa san geessifne jechuun hagamta akka jijjiirama keenya kan akka deeggaran prime minister gaafa wagguun gartee hojii kiyya xumuree bahaa dhufu wal agarree turre akka malee gammadanii wal arkuu kiyyaan PM keessaniifis muumicha keessaniifis nagaa geessi jaani dhufees laaluu biyya keessanis nan barbaada isaanis akkasumas nutti akka dhufan immoo gartee waan barbaadu gama keenyaan qophii goonee eenaanaan jaanii turan so hojiin amma biyyoota lamaan jirtu akka malee akka namatti tura I call it honeymoon yeroo gartee maal keessatti jiru jechuudha lammaffaan economic diplomacy naannoo san keessatti hojjechaa turre irra guddaan isaa duraan biyyatti tun waliin beeytu gisee sadii waggaa tokko waggaa bara
delegationii biizinasiidha gurguddaadha finne biyya tana keessatti. Isa booddee kaasnu ambaasaadder Garuu ani wanta tokko baruun barbaade biyyoonni kuni akka biyyoota fakkeenyaaf baha giddu galeessaa jiran biyyoonni Arabaa boba'aa qabu jedhamee addunyaan amma iji isaa hundi isaa naannoo sanatti jira. Paakistaan, Kirgistaan, Turkmeenistaanii fi Kaazaakistaan horiin amma sila naan jetta horii naannoo sana jiranii teessuma lafa isaaniitiinis nurraati fagoote kan isaan jiran. Namoonni kan isaan yaadanii biyyoonni gituma ji'oogiraafiitiin yookaan teessuma lafaatiin nurraa fagaachaa deemanitti barbaachisummaan isaanii hagas mara miti jedhamee tokko inni qabu. Paakistaaniin dabalatee biyyoonni silana sinnaa kaastan Turkmeenistaaniis, Kirgistaanis, Kaazaakistaanis maal gatii isaan qabaniif Itoophiyaan naannoo sana kan deemuu barbaadde kan jedhu sanatu barreeti. Wanni kun waan tokko laaluu gaariidha. Addunyaan amma haala walitti hidhamtee dhufte. Taadda jirtu hin jirtu. Amma fakkeenyaaf tana dura gaafa nuti karaa gartee noorzii sanitti rakkoon nu mudatte irra guddaan dhiibbaan biyyoota xixiqqoo nuti jennee achi keenyee ta'u hiriiroo waliin qabneetu nu cafaa ture. Akka malee dabalatee Lituuniyaa biyyoota xixiqqoodha garuu isaan Laativiyaa xixiqqoodha. Garuu immoo ajandaan isaan si fidanii dhufan waliin beeytan namni si hin beeyne ati gizee hunda siif hin na'u akkasii jechuudha. Tanaafuu addunyaa walitti hidhamte tana keessatti hiriiroo kee sirreeffachaa deemte malee intarestii kee eeguun hin danda'amu jechuudha. Kirgistaan amma fakkeenyaaf yeroo duraatiif pirezidaantii isaanii waggoon dhaqee dubbisu kiredeenshaalii kiyya dhiyeeffadhee Afrikaa wajjin hiriiroon isaan qaban luus hin jiru imbaasii hin qaban. Gaafadhee imbaasii biyya keenyatti kabaja banataniiru. That's a big success story. Akka biyyatti illee waggoon itti Itoophiyaan akkanaa jijjiiramni jiru kana kanaafuu biyya keenya wajjin hiriiroo godhatan Afrikaa guutuu wajjin isin gargaaratan jettu ajandaa san kaaseef hin ture imbaasii isaanii amma asii bananii jiru. Which is a very big success story. Foreign policy keenya outcome isaa keessaa biyyoota sanirra. Turkmeenistaaniis yoo fudhatte biyya gartee landlocked gartee jaamtu keessaa isin. Biyya baha galaana hin qabne keessaa. Garuu immoo barana kan gaggeeffame Awaazaa kan jaamu Awaazaa Conference. United Nation landlocked countries conference. Yaa biyyoota karra galaana hin qabne. Karra galaana hin qabne jechuudha. Achitti gaggeessaa turre achin ture anilleen. Muumicha gartee kaabineetii fi wucci guddaa'ee isaanii kan maala wala garree turre haasofnee turre. Itoophiyaan gartee fedhiin isii nama gaggeessaa jirtu karaa gartee baharatti achi ba'u fedhii qabdu kana ni deeggarra. Maaliifi gaafa walgahii sanarratti Antonio Guterres waan tokko jedhe countries should not be geography should not destine their destiny of a nation. Geographiin hiree biyyaa murteessuun qabu tan jettu kaasanii jechuudha. Tanaafuu access to the sea is a right tan jetturraa dhufanii tanaaf biyyoonni sun waan isaan nu kennan waan gugurdaadha jechuudha. Amma Kirgistaan bara dhufu keessatti United Nationsif dorgomaa jirti. United Nations Security Council keessa seenuudhaaf jechuudha. Yoo akka carraa taate seente obboleetti biyya keenya kan nu deeggartu kan achi keessa seentee jechuudha. Kanaafuu waa keewwannee irraa jechuudha. Waa kaawwannee jirra. Tanaafuu hiriiroon keenya amma nuti akka gartee dhimma alatti wanni nuti hojjechaa jirru broadening our engagement. Hiriiroo keenya bal'ifnee addunyaa irratti waan nu malu argachuudhaaf hiriiroo san cimsinee gaggeessuu qabnaadha. Geography will not determine jechuudha. Haala saniin ilaaluun gaariidha. Ambaasaadder gaa yeroo ambaasaaddaroonni bakka bu'anii qonsulaatti yeroo achi deemanitti hojiilee akka isaan hojjetan eegamanii keessaati gama investimentii fi economic diplomaasiitiin biyya isaaniitiif gama dinagdeetiin waa akka fidanii numa eegama. Ambaasaadder Jamaal Bakar turmaata waggaa 4 sana keessatti biyyi isaanii ergamatti kennite gama economic diplomaasiitiin yookaan immoo diplomaasii dinagdeetiin maal hojjetanii bu'aa maalii dhufe naannoo sanatti kan jedhamu akkas. Yennagaachawaan bara waggaa 3 fi baatii 3 ture Paakistaan keessa. Eega namachi dhaqee jechuudha. Waggaa 3 kanaa fi naannoo kanatti wanni nuti hojjenne duraan dursee focused center of our gravity xiyyeeffannaan hojii keenya dhimma alaa economic diplomacy dha jechuudha. Waan qabnu oomisha keenya kana gabaa itti barbaadu, turizimii guddisuu, akkasumas investimentii harkisuu, saniin booda teknoolojii biyya san keessatti argamtu karaa biyya keenyaa akka dhufu godhuudha jechuudha. Wooma afran kana. San keessa yoo laalle investimentiin eeganaan dhaqee Paakistaan akkuma reefu si tuqetti waggaalee dhaqee baatii 6 keessatti investoroota 70 fide biyya kana. Dhufanii ilaalanii biyyiti gaa namni gartee invest godhuudhaaf tokko sirnatti amannuu qabu qaba, hiriiroo cimsaa argachuu qaba, konfidensiin gamalachuu nu mangistii lamaan jidduu jiraachuu qaba, yeroo fudhate jechuudha. San ta'ee immoo baatii 6 keessatti 70 fidnee dhufnee waan guddaadha. Investorri eegan nuti finne keessa amma namni 4 mokkana hojii keessa seenanii jiru. Tokko
Bishoftu irratti super party dhaabanii jiru which is very good. Kun immoo ICT dha. ICT keessatti seenanii mining ICT kana keessatti hojii guddaa hojjechaa jira. Kun textile kun immoo process irra kan jiru jechuudha. Almost waan gartee biyyoonni amma wal barsiifnee yeroo xiqqoo keessatti hojii keessa seenne keessaa bara 2002 fi akkasumatti 24 toora nama 80 investara finnee ture. Investoroonni kun jechuun immoo dhufanii biyya kana haalli biyyittiitti jirtu laalanii biyyittii tun simannaan nuti godhaafi turre simannaa ajaa'ibaat turan asii deemanii haga Bishoftuuf deemnee akkasii Adaamaas deemnee waan jiru hunda laalanii aadas industirii hedduu laallee Itoophiyaan industrial zoning kun is a very comfortable maaliif amma keessatti namni yeroo hedduun qabu waajaru yeroo itti fudhachuun barbaadu maashina isaa fide oomishee gabayaa keessa seenuu barbaada saniif haalli mijaawaa waan ta'e laalanii turanii almost amma gaafii guddaatu dhiyaataa jira saniin gaanutti haalli gartee economic diplomacy kanarratti godhaa turre waan guddaadha amma immoo keessaafu Paakistaan meeshaa oomisha gartee qonnaa kan ta'an irra guddaan isii shumburaa waan adda addaa soyaabiin kun gabayaan irra guddaan isaa Paakistaan keessa jechuudha so tanaafuu fuulduras wanni kanaa kun cimameet itti fufama hojii gaarii ana akka hagan achi turetti akka gaariitti irraa gammadeetiin jira sadarkaa gaaris hiriiroon biyyoota lamaanii waan gaanii jiraniif jecha hoggoon achirraa ammaan hojii kiyya xumuree bahu wanni guddaan natti dhagahamu biyyoota lamaan obboloyyummaa isaanii waliin dalaganii waliin guddachuu akka danda'anitti haara gaaraa uumnee jeetii yaada. Inni kaanii gara public diplomacy ta'uufumee walitti dhufeenya uummataa biyyoota lamaan gidduu jiru kanaan dura hagas mara waggaa 68 akka kanaatti walitti dhufeenyi biyyoota lamaanii gidduu ture sadarkaa sanaan garuu akkuma kan diinagdeenaa kaastan isaana public diplomacy yookaan walitti dhufeenyi uummataa hagas mara hin jabaanne dheema kan yaadu amma sadarkaa maarra jira hojiileen gama sanaan hojjetamanii jijjiirama kan fidanii jiru ambaasaadder egas hin deemtanii dhugumatti ani wanni na gammachiise foreign policy keenya kun jijjiiramni kun dhugaa addunyaa keessatti illee dhiibbaa hagama gafinne fakkeenya kan ta'uu danda'u Paakistaanii wajjin. Mee fakkeenya tokko siyaa kaasuu naqaachuu. Gaafa nan duraan dhaqu hoggoon dhaqu Itoophiyaa biyya miskiina biyya gartee beelaan beekamtu perceptionii duraan ture tokko gartee hundi isaanii hoggoon an dhaqee qaama qabbanaadhaan sagaleen isaanillee nagas hunda gartee nashaatan qabu jechuudha. Ture keessa nutis biyyatti Paakistaan tun maaliin laalamaa turte biyya gartee yeroo hedduu rakkoo hamaa keessa gartee waraanaa fi kanaan laalamaa turte. So this is what we call grey war. Addunyaa irratti misinformation, disinformation kun addunyaa kana jidduutti akka namni waliin barre walitti hin dhiyaanne jidduu warra jiru jechuudha. San amma wanni tokkoffaan an godhuu qabu maalii jeetiin taa'ee yaade. Tokkoffaa wanni hin godhuu qabu Itoophiyaan amma jirtu tun ta akkamii tan jettu hubachiisuun dirqama. Duraan dursee maaliin godhe database develop godhe. Database kun warra officially mangistiidha. Warra gartee bureaucracy keessa jiru, warra business keessa jiru, warra university keessa jiru, warra think tank keessa jiran, warra gartee media irra jiran data warra illiti biyya sanii jechuudha. Guututti hin baase. Saniin booda maaliin godhu eegalle every day, every 2 days press releasing qopheessaa ture. Itoophiyaan hogguun amma ministeera tokko wajjin wal arke yoo amma defense ta'e Itoophiyaan defensiin sadarkaa kamirra jirti. Counter terrorism irraa eegalle defensi qomanaan nuti amma technology nuti qabnu humni nuti qabnu maal fakkaataa isaanii wajjin immoo akkamitti walitti hidhamnee akkam godhuu qabna tan jettu press releasing qopheessa. Lammaffaa yoo amma gisee climate change wajjin ministeera wajjin wal gara press releasing qopheessina. Press releasing sun Itoophiyaan maal climate irratti hojjechaa jirti akkam fakkaatti sadarkaan isin jirtu rakkoon isin addunyaafillee fakkeenya ta'uu danda'u hojii hojjechaa nuti jirru kana hagamta kaleessa turre arreessa jiraatan jettu clearly gujurraa we have done it like flops mind setup mind and heart dura sammuu sanin booda qalbii sanin booda action dha jechuudha database kun continuously baatittis I do press briefing media biyya sanii guutuu walitti yaameetiin hin baasetti teenyee press briefing goona jechuudha. Itoophiyaan maal fakkaatti akkam jirti sadarkaa kamirra jirti keessaafuu wanni haala na gammachiise hojii nuti hojjechaa turre keessaa magaalaa hunda keessatti konferensii business forum gaggeessaa turre starting from Islamabad, Lahore, Sheikhupura, Sialkot, Gujranwala, Faisalabad magaalaa gurguddoo Karachi biyyi takka nurraa naaf we have outreach jechuudha. Guututti lammaffaa immoo waxaatii address godhaa turre waxaatii maaliin address godhaa turre climate change saniin immoo wanni godhaa turre green legacy
wanni gartee Itoophiyaan tokkoffaan ittiin beekamtu Paakistaan keessatti sadarkaalee nuti amata sadeen achi turre keessatti officially advisor to the prime minister minister climate idaatee namoota gugurdaa finneet kaampeenii nuti asitti gaggeessaa turre achittis gaggeessaa turre maal godhaa turan ijoolleen waxaatiin tiishartii prime ministerii keenyaa kaa'atanii baanarii gugurdaa tolchanii magaalaa keessatti biyyi tun biyya Itoophiyaati moo biyya Paakistaan agarsiis shakkisiisutti jechuudha to that extent sadarkaa saniin geenye so our public diplomacy was one of the top and excellent waan hin jechuu danda'u keessa jijjiiramni nuti finne arra hundi amma jechuudha maal naan jaan ambassador biyya keedha inni ilaaluu barbaanna hundinuu naan jaan jechuudha everyone fakkeenya waan si ta'u barana konferensii amma trade konferensii gaggeessine toora nama 300tu Paakistaan irraa dhufe 120 companies fi additionally warra wajjin dhufe African rice nama haga 100 akkana finne turre it is East African and the West African right toora nama 400 finne kun jechuun it is an impact that we have done jechuudha dhibba biyya keenya laalanii dhufanii maal jaan Jamal biyyitite tanuu himte oliihu naan jaan akka nu himte qofaa miti lafarratti ogulaallu waan gaariitu jira gammachuu guddaatu itti dhagame ministerri delegationii kana gaggeessee dhufe Jam Kamal Jamani ministera nigdiiti ministera daldala maal jee Jamal akkamitti sadarkaa kana gahuu dandeessan innis perception inni qaba biyyi duraan biyya miskiina sino la kanima ture qofa said really dhugumattulle waan walitti dhiyaatu ni jira jijjiiramni ammuma gartee lafa qabataa dhufe waa biyya nu fakkaattu fi biyya Itoophiyaa malte jaaraa jirra malee Itoophiyaan kale sarran jirtu arkeeti oh my god hoggu deemu bar gaggeessuuf hoggu na reportii taa'u maal naan Jamal sadarkaa kana akkamitti gahuu dandeessan meenatti himi je reformiin kun biyya alarraa fiddammoo keessanimoo haala kamiinii naan je gaafi is a grand question actually maalin jeen muumichi keenya gaafa gartee dura sildaana irratti baan road mapping inni speechin inni godhe kan achirratti gaggeessan is like a road map Itoophiyaa baatee Itoophiyaa akkam jaaruuf qophii waan godhaa turaniif jecha kitaabalee barreessanis hedduutu jira sanin booda poolisii taanii akka biyyatti kan gaggeessaa jirru hagam takka gaggeessaan biyya jijjiiruu fi biyya jaaruu keessatti gahee inni qabu kan agarsiisa tanaaf nullee waa hedduu isinirraa barannaa jedhe so it is a complete transformation so public diplomacy in Kenya one of the excellent we can do it spiritiin natti uumame tokko kana embassy in Kenya bakkuma jirrutti jechu hojiin nuti hojjechuu qabnu ummata keessa jirru sanii fi ummata mangistii nu ergesan sirritti bakka buune waan barbaachisaa ta'u geessifne jijjiirama fiduu akka dandeenyu abdiis hojiinis kan garsiisne jeetin fudhadha viidiyoo gaggeessaa keessan yeroo taa'e san irratti miidiyaan biyya sana hojjete irratti wanta argee keessaati anis miidiyaa irraan hordofaa gaafan tureetti Paakistaan yeroo ta'e lolaa cimaatti rukutamtee turte sadarkaa yaadameen beenneen Itoophiyaa irraa karaa yaadaniin beenneen Itoophiyaan karaa keessaniin deeggarsa kennitee fi turte namoonni baay'een isaanii karaa yaadneen biyyi kalleessa hiyyeessadha jedhamaa turte biyya Paakistaan fakkaattuuf deeggarsa gaafa kennitu yeroo sanarraati kaasee waan jijjiirame wonatti fakkaata akkaataan isaas viidiyoo sana keessatti kaasaa turanii yeroo nuti rakkanneen namni nuti hin eegne biyyi nuti hin eegne Itoophiyaan yeroo rakkeen keenya deeggarsa keenya nuuf fidee dhuftetti kan jedhe yeroo isaan kaasanii baay'ee namatti tola ambaasadar gara dhimma kaanitti haaseennu yeroo odeessan hin geenne idnaqaachoo waa'ee gista ka waa'ee matsaafa buukii kanaan sitti himuu barbaadeet public diplomacy keessaa waan tokko ta'eef National Language Promotion Department in Pakistan under culture aadaa tourism jala jira information ministry waliin taaneet afaan gartee urdutti jijjiirre kitaaba idaamu muchaa jechuudha akkuma mul'atu kanatti urduudha kuni urduudha aseen nu generation maddamare inni kun gaa maali wanni tokko akka mangistetti koppii miliyoona meeqaatu printite university research centeriif library biyya keessa seenee jechuudha hagam takka dhiibbaa haga nuti irratti goone agarsiisa outcome isaati jechuudha namni fuudhee maallaqa guddaa san baasee university ideology Itoophiyaan ittiin guddataa jirtu kanaatan jettu karerraa nuti maal barachaa turre arra maal hojjechaa jirra boruuf immoo maal qophaa'aa jirra kalee arra boruu walitti akkamitti hinee hojjechaa akka jirru hoggutti himnu wanni nutis barbaannu kanaatan jaaniin murteessanii saniifuu kitaaba kanallee akkasitti muumicha keenya gama urdutti jijjiiranii so almost biliyoona 2 ol jechuudha Paakistaan Hindi Bangladesh
naannoo isa warri jiran afaan kanaan ni beeku. Kanaafuu qaqqabamummaan kitaabni ida'amuu bal'aadha jechaadha. Gara isa kaanitti adeemame hojiilee isin hojjechaa turtanii keessattuu inisheetiiviiwwan Itoophiyaa keessatti qabamanii biyyoota naannoo sana jiranii Paakistaaniin dabalatee Turkeemistaaniin dabalatee biyyoonni naannoo sana jiran akka isaan hubataniif hojiileen isin hojjettanii jiru keessumattuu baay'ee kan inni hordofaa ture hojiilee ashaaraa magariisaa irratti Itoophiyaan hojjechaa jirtu naannoo sanatti hojiin isin hojjechaa turtan yaadadha. Hojii Itoophiyaa qulqulluu yookaan immoo tsiduu Itoophiyaa inisheetiivii naannoo qulqulleessuu fi naannoo mijataa ta'e uumuu naannoo sanatti isinis waama Itoophiyaa irratti hojjechaa ture sana haaluma Itoophiyaa keessa hojjetamaa ture sana laayivii bifa deemaa kallattiin deemaa ture sanaan baay'ee hordofaa ture. Hojiileen sunneen bu'aa akkamii fidaniiru ambaasaadar keessattuu ashaaraa magariisaa wajjin qabsii hojiileen hojjetamanii foreen kan. Yennaqaacha wanni guddaan biyya jechuun foreign policy is just a reflection of domestic policy. Waanuma biyya keessatti hojjennu achumatti gaggeessu jechuudha. Achi teessee akkam goota haala jiru san keessa qabatama san keessatti walitti hiitee haada kamiin akkam biyyoota lamaan kana walitti hidhaatan jettu hojiin keenya guddaan. Arangwaade ashaaraan kun ashaaraan magariisni kun hojiin guddaan green diplomacy dha. Addunyaa irratti amma challenging guddaan rakkoo guddaan akka biyyatti kan mudataa jiru akka addunyatti jijjiirama qilleensaa kana. Kanammoo maali furmaanni isaa tan jettu haga ammaa irratti illee walii galuu dhabuun tokkoffaan immoo waa gartee abaqaala wayii dhaabu. Wanni dhaabdu kun tokko nyaata lama qilleensa jijjiira sadii haala gartee dhufullee waa hundaaf keessaa qabaa jechuudha. Economic, social, political even cimbre. Namni yoo hojiin uumamne political hundaan wal qabata. Isa waan ta'eef jecha wanni kun Paakistaanonni akka carraa tahee hamma bara nuti achi turre 2000 akkuma reefu kaaftetti 22 gaafa nan achi ture akka malee balaleeyaan dhahamanii lolaan dhahamanii miidhaan guddaan irra ga'ee ture. Angaafas waan jiru walitti qabee mangistii keenya raayis kaanis bakka jiru walitti goggodhee tiraaka abba afur guddaa jechuudha fuunee deeggarsa jechuudha biyya gartee keessaafuu bakka haala miidhaan irra ga'e san dhaqeetiin isaaniin gargaarsa godheef jechuudha. Maal jaan eegas booda ilaalchi isaanii ni jijjiirame tokkoffaa isa turning point game changer ture wanni sun. Itoophiyaan har'a nu gargaarte Itoophiyaan eessa jirti tan jettu gaafii ka'e. Itoophiyaan nuti eegaa ture Itoophiyaa ofii ishee fudhattee turte. Tan jettu gaafii guddaa ture saniin booda immoo Itoophiyaa barachuu fi waa'ee isii hordofuun akka malee itti daa dhufe sun immoo haala nu gargaare hojii guddaa jijjiirama nuu fide akkuma reefu sitti himetti magaalee guddaa Paakistaan keessatti plantationii guututti jechuudha ofishaal irraa eegalee prime minister senate chairman jechuudha nama lammaffaa akka sinxaana biyya san keessaa kan harkaa qabu isaa waliin taane delegationii tiimillee asirraa gaggeessinee fuunee deemnee turre biyyarraa walitti qindeessee jechuudha guyyaa 10 magaalaa 3 keessa konferensii 7-8 gaggeessine in the 2-3 months back jechuudha baatii 3 dura wanni sun hojii duraanis hojjechaa turre it excel sadarkaa guddatti ol kaasee akka gartee biyyiti teenyatuun jijjiiramni nuti fidaa jirru kun waan nu qofaa o dandeenye addunyallee baraaruu akka dandeenye fakkeenya tan taate Paakistaan akka poolisitti green legacy prime minister keenya fudhattee jechuudha. Kun waan gartee successful story waan namatti tolu akkuma irra guddaan gaafa nuti barana chigginyi toora miliyoona 700 jaarra jarreessan nutis live turre achi ministeera climate wajjin ture fi environment protection achitti imbaasitti qopheessine miidiyaa 50 olitti ture live dabarsaa turan wanni nuti haasofnu kun hagamta akka ummata biraa akka geessitti himuu hin danda'u. So it has been a truly instrument foreign policy keenya keessaa kan amma akka gaaritti ba'aa jiru green diplomacy jechuudha. Green legacy kun nuti barana maal goone green dialogue. Green diplomacy again Pakistan initiative green walitti finne green dialogue goone jechuudha. Intellectually asifuune achiis finne researcheroota waliif finne akkamitti Itoophiyaan waan kana gaggeessite tan jettu saayinsaawi karaa ta'een dhiyeessaa turre. It was a complete transformation. That gives us power. Biyyittii tun yaada addunyaa bararuu danda'u fidde tan jettu they have admitted this one. Tun immoo waan guddaa nuufis akka biyyattillee moomichi keenya gaheen isaan gaggeessaa turan nu qofa biyya keenya qofaa miti. Prime Minister Paakistaan jechuun ni dandeessa BM'n keenya. The people love him. Hojiileen achitti gama kanaan hojjetaman bu'aa guddaa fidaniiru jechaadha. Ambaasaaddarri turmaata keessan kana keessatti egaa hojiilee amma kana erga hojjetaniiti ambaasaaddarri tokko naannoo sanatti gaafa muudamu
warreen amma kaasanii dabalatee baay'een isaanii naashinaal intarestii wajjin wal qabatu yookaan dantaa biyyaa wajjin wal qabatu. Kanaaf hojiin Paakistaaniin dabalatee Turkeemistaan, Kirigistaan fi Kaazakistaan naannoo sanatti hojjetamanii dantaan Itoophiyaan naannoo sanatti qabdu kan eegsiseedha walumaa galatti jennee kaasuu dandeenya. Fakkeenya siyaa himu biyyiti takka namni wal hin beekne wal hin beeku akkuma reefu sin jee biyyitis akkasuma hiriiroon yoo hin jiraanne biyyi wal hin beekne waliifis hin naatu waan bakka tamirraa waasitti dhufaan beeytu. Tanaafuu foreign policy keenya akkuma jirutti pragmatic broaden fraternity obbolummaa cimsuu addunyaa irratti wal keessa qofoo dandeenye ollaa fi addunyaa biraatii waliin kan ta'e beeziin isaa jechuudha. Saniif hiriiroon nuti godhaa turre an pirezidaantoota biyyoota sanii hunda wal arkeetiin ture foreign minister isaanii warri decision maker biyya san keessatti jiran hundaan wal agarree turre waa'ee biyya keenyaa itti himne biyya teenya namuu biyya namni ignore godhuu hin dandeenye ta'uu saniin nu hubadhe. Embassy reefu baname Turkmenistaanis embassy banuuf deemtu already ambassadorri duraan hin turre ambassador amma nominate godhanii jirani embassy banuudhaaf qophiirra jirani Tajikistan the same. Kana jechuun Itoophiyaan gaheen isii fi akkasumatti addunyaa irratti dhiibbaan isiin qabdu ol kaadeemaa jira cimaa deemaa jira biyyoonni sun amma eega nuti communication uumne waliin gartee hiriiroon keenya cimaa dhufe biyya teenya gaheen nuti qabnu amma fakkeenyaaf dhalutti Interpolii keessatti wudiddirii godhaa jirra gartee akka biyyatti kan dhiyeessine jira. Saniin nu deeggaruudhaaf already deeggarsa isinii kanneen nuun jaanii nutti himan which is quite important for us. Maaliif sun sadarkaa gartee addunyaa irratti climate change wajjin wal qabate counter terrorism wajjin wal qabate addunyaa irratti amma isaan climate change kun rakkoo guddaa dhiibbaa qilleensi kun fidaa jiru waan ta'eef jecha addunyaa irratti immoo Itoophiyaan waan nuti hojjechaa jirru kun forefront leaderii kana waan taaneef jecha fudhatanii jiru nu wajjin dalaguuf nu deeggaruuf qophiidha jechuudha. Tanaaf hiriiroon keenya akka malee gaariidha baay'ee isaanillee nu wajjin cimsuufis qophiidha. Tanuma cimsinee fuuldura yoo oofne Itoophiyaan waan isin malu jijjiirama addunyaa keessa jiru kana keessatti bootaa isin malu harkachuu ni dandeessita jettuun qaba. Gaafii xumuraasiin taasisu ambaasaadar hojii keessan Paakistaaniin goolabdanii amma ergamni biraasinii kennamee baha giddu galeessaa sanuu biyya dureetti yeroo amma kana ija addunyaa irra jiru Emiratoota Arabaatti ramadamtanii tokkan isin jirtanii ambaasaadaroota jiranii fi hojiilee gurguddaa hojjechaa turan keessaa fakkeenyummaatiin maqaan keessaniin ka'a. Bahi giddu galeessaa immoo xiyyeeffannoo guddaa kan barbaadudha. Akka Itoophiyaattis akka addunyaattis ambaasaadar Jamaal Bakar muuxannoo Paakistaaniif naannoo isheetti horatanii sana baha giddu galeessaatti hin dabaluu laata maal yaadaadhu kan jiru waan gabaabduu isiniif kennu. Wanni guddaan halaafinnan akka namni kun haalan cimaadha. Duraan dursee sababiin isaas lafti isin deemtanii lafa haaraa ture ergama haaraa ture waan ta'eef sawwaan ta'eef sadarkaa amma gartee mangistiin mootummaan kiyyanatti amaneen akkan xiqqeessin abdii guddaan qaba. Waan inni achitti hojjedhe yoon duraan achitti zaa 10 hojjedhe asitti zaa 20 hojjechuuf qophiirra jira. Tokkoffaan wanni guddaan hojiin kun hojii gartee commitmentii barbaadu. Ciiftee akka ambaasaadaratti suufa kaattee taa'aa oolu miti nuti kaadiree ambaasaadarotaati jechuun biyyatti itti ramadan sun fedhii qabdi. Har'a jijjiiramni keenya kun fedhii qaba. Hiriiroon biyyoota lamaan mootummaa lamaan jidduu jiru akka malee cimaadha. Isa kana immoo gabbuuftee lafaan tuquun barbaachisaadha. Hiddi isaa lafatti baqalamuu qaba. Hidda san dhaabuuf hin deemu jechuudha. Gabbuusee kan marii jiru san warra birookiraasii kanaan fuunee ummatatti guunee ummanni guutuun jechuudha. Jijjiirama kana akka gaariitti nu deeggaranii biyya tana keessattis waan jiru gahee isaanii akka bahanitti. Achitti immoo is a global dynamism. Narration nuti achi keessatti gaggeessinu Itoophiyaan jijjiirama akkamiin deemaa jirti. Addunyaa irratti gaheen keenyas maal tan jettus warra achi keessa jiran sanii wajjin hiriiroo gaarii uumuudha. So stakeholderoota tokko economic diplomacy, diaspora diplomacy, security diplomacy. Amma regional security complex theory waan jedhamutu jira. UAE fi Itoophiyaa adda baasuu hin dandeessu security wise we are interconnected. Wanni asitti godhamu isaanis rakkoo irra uuma wanni achitti godhamu sunu wanni godha. Too platformii kana keessatti wal qabataadha akkamitti walitti hiinaatan jettu hojii guddaan hojjechamaa ture garummoo an waan tokko itti da'uu nan dandaatan hin jedhuun ama. Gahee nan danda'a akka gaariitti jechuudha hojii gaariitu jira. Saniif abdii guddaan qaba waan achitti hojjenne asittis akka deebiin abdii guddaan qaba isinis nu moggaa akka dhaabbattanii waan kana uummata biraan gahaa deemnu abdii guddaan qaba. I hope I will do something. Ambaasaadar waggaa 4 hojii achitti dabarsan irratti muuxannoo nu qoddanii jirtu hojiilee achitti hojjetamanii keessumatti immoo ambaasaadari tokko yeroo muudamee deemuutti maqaa biyyaa fuudhee deema alaabaa biyyaa fudhateetu kan inni deemu kanaaf dantaa biyyaa fuutanii deemtu waan ta'eef ergama achitti baatanii turtaniif biyyi isin galateeffatti
Amma immoo ergama dabalataatu isinii kenname waan ta'eef achirratti isin milkooftu isin gargaaru jenna. Yeroo gaarii ture guddaa galatoomaa isiniin jenna. Akkasumas galatoomii naqacha. Kabajamtoota daawwattoota keenya Fana Miidiyaa Korporeeshin irraati qophiin addaa dhimmoota irratti xiyyeeffachuun isin biraan geenye keessumatti immoo walitti dhufeenya hariiroo dippiloomaasii Itoophiyaa fi Paakistaan gidduu jiru yeroo darbanii keessa maal fakkaatu ammoo maali kan jedhu irratti achitti yookaan immoo Paakistaanitti ambaasaaddara Itoophiyaa kan turanii Dr. Jamaal Bakari waliin turmaatiin taasisne haganatti kan daawwattanii fakkaatu ture qophicha qopheessuun Naqaachoo Hayilamaariyaam ture galatooma.